Hin jirtu mucaan. Isii ol galchuun qoobtuu godhaa amma ilillee kan ta'e kana laala. Yalla. Galchanii jiru. Daataan fayyadamu beekan isha bakka intini koo tarraa bu'e aappii wajjin hin fayyadamu aappii tarraa bu'e. Okay. Gadi ba'uu amma deemu jammaru. Ooy muzammileessa kutanii amma deeqaa meeqaa hafee jee waan ofii. Daqiiqaa 15 tofe jedhe meeqoo hafam. Ooy lubbuu obsi aan diqisha deeqaa naqshaa asii. Ati garuu waan laali caammaan cufaa yoo jiraate caammaa cufaa luka kaayadhu. Tokkoffaa caammaa cufaa luka, lammaffaa ammoo abaayaa siin jedhe gaddiradhu, silkii kan kee jabeessii qabadhu. Namichuma akka waan nama deemaa jiru bira deemu bira nama deemaa jiru bira deemutitti argite nama Bishaan wayittis harkatti qabadhu shi bareedu tiya. Maaliif as dhufte minaamina yoo siin jedhe bas as nama bira dhufeetiin wanna jedhee waan akkas akkasii san jedhi malee waan biraa waliin haasa'in ishee akkana ta'ee akkana ta'ee akkana ta'ee. Maal taatee isin iyyuu maal dubbatin? Bishaan si haannanni noo. Yaa ittiin himine waan taate. Kaameraa qabaa qoy safarri keessan safarri xiyyatu kaameraa. Warri tokko tokko yoo baalagee ta'e malee ilmi naasa'u rakkoon qabu itti naasa'in. Eeka sa'aatii kana dubartii baadiyyaa keessa sa'aatii kana dhaqee fuudhu. Kaameraa hin qaba jette garuu kana kaameraa hin jirre irraan gibbirraan bu'a jette kaameraan. Kaameraan ni jiraa? Ni jira kaameraan jetteerti garuu gara kaameraa irraan hin baatu isin kaameraan gara. No warri gibbii keessa kaameraa ni qabaa? Kaameraa hin dhabamu garuu karaa biraatiin hin bahaa jettee karaa gimbiirraan hin bahaa jettee hulaa Kaameraa deemte ulaa amma kaameraan hin jirre inni beekti rakkoo hin qabu. Bakka kaameraan iyyuu Ulaa kaameraa amma laala kaameraan baadiyyaa keessa waan ta'eef kaameraan gibbirra jiraam isin gibbirraan bahuu hin dandeetti bulukeenni gadi gabaabaadha bahuu hin dandeetti bulukeeta irraan baati. Ularraan hin baatu. Isheen adaati ammaan tana gadi dhiisi bakka wantaa santu jira isheen ati fadhu ta'a ammumaa. Makiinaan itti dhiyaate eessaan cufattee qoya? Looksee. Makiinaan itti dhiyaate. Makiina mushawwara keessa seenaan shari'aa isiitu baaftee ajabsitu ofirraa. Laafisheen ergee argitee jiraate. Bakka amma bara furmaanni harkamee ga'ee ga'u jiran khalaas homaa yaadinami xiqqishoo obsaa. Eessa itti bilbiluu kuteemi? Sawaaqatti. Akkasuma fakkaata. Sawwaan immoo gulguran beekaniif sawwaa jechuun yoo kiiloo yoo sa'aan tokko hafee jedhe warra kanaaf jedhe. Sanii bara amma wanni an sodaataa jiru sanii. Hanga si bira dhuftutti wanno jettu. Kamsa daqiiqa qofa jette arabni. Yaa amalli jara akkasuma amaluma sawwaa qate yaa sawwaa inni kiiloomeetirri yookiin 30 40 kaafee jedhe daqiiqaa 15 daqiiqaa 10 kamsa daqiiqaati. Yaa amaluma Kanoo arabni. bar osime yoo karaan makiinaan hin jiraanne barre sawaaqni dafee deemaa harka dafee hin deemne makiinaa akkana karaa wal guutee zaamaa wal godhe san hin deemne barre. Rabbiin isii ta'a. Muzammil ababaa ol darbime. Muzammil deemee araba waan ta'eef sawwaa inni baay'ee sodaatudha sawwaa inni araba jabaadha. Ol deebis kunoo Muzammil lakkoo tokko barreessaa jira. Warri mudeetaraa galchaa nam tokko. Warri moodeetara muzammil ol deebisan. Ilillee kan muzammil. Ilillee irra deebisi barantu keessatti. Muzammil ol baasame. Harkifamee jira. Aboo silaanumatu ilillii keessaa hin qabne moo tiktookimatu ilillii darbuu dida. Namtichi achi ga'e yalla bahi jedhaan hin jettu achi dhaabatu jira. Karaa marii kana dhaabatu jira. Quuftu. Bahi lookshiin haarawa ergi jedhaan hin jettu. Maal? Maal godhe? Karaa makiinaa sana kotti as bahi. Namtichi achi ga'e achi dhaabbata. Ijee dallarraa utaaltu bakka kaameraan hin jirre laalladhu, suuta kaameraa laalladhuuti. Ammas dindirraan gisee zallaltullee uummata nama firaan ilaalaa. Maaki, ila dhagayi. Silkii ammallee akkanatti qabattee osoo deemuu baattee natti tola. Silkiin yeroo isiin deemtu ifaa sa'aatiin kun halkan. Silkiin haa cuftu. Nama biraa nama mul'atu akkasittuu taale. Nama biraa ilaalee gisee deemtu. Qoyaa obsanii. Laali quuftu, tokkoffaa gizee dallarra utaaltu osoo hin utaalini wannoo laalladhu, nama laalladhu jedhi. Lammaffaa yoo utaaltee kaate, qoyaa mee jedhana, yoo utaaltee kaate olii gadi mimidhatin. Olii gadi garanaa gara mimidhatin, qaxxi jedhiituma deemi, sii galee akkasiin shakkine jechuudha. Silkii kan kee ifaa diqqeessi. Silkii no harkatti qabatee silkii keessa kaa'anii. Bakka osoo haasa'anii chaarjiin isii dhumatan. Akkanumatti irra taa'eeti. Yalla yalla kai Akkatti haa lubbuu. qabattu, kiisa haa kaattu, kiisa kaaddu, silkii akka ifaan takka mul'annetti bada irraa si arga waan ta'eef amma halkan ilaafte ifaan ni mul'ata. Usmee akka itti dhalaan xarabaa Ifaa baatu zeeroo beekama. gooti. Ifaa zeeroo gooti jedhana. Silkima kana yoo cufte hoo, yeroo tokko keessayyuu baatee silkima kana cufatteetuma yoo bakka san geettee gartee bilbila kiyyan qabdiini akirri 52 quuftu, anillee asiin si wajji jira. Silkii kee Gisee cufadhu makiinaa TikTok keessa irraa uummata seentee deebita jechuudha. yaa gisee Makiinaan makiinaa karaa keessa gubbaa seentee gahee miti, Muzammil. Namtichi bar achi jira. Haada isiin kun bar karaa makiinaa daqiiqaa 5 jetti, bari ni argiti isiin gabbaateetuma toltee. Tartiiba isaan kan walii fi walirra gabban, bilbila ishiitii fi isaa walirra gabban, ati tartiiba addaan godhi. Qoyaa mee jarjarina, quuftu maal godhaa jirta, uffata uffattee? Quuftu. Quuftu jirtaa? Ee, ni jira, qoy achi. Uffata jiradhu, fooxaa uffadhuuti. Gisee osoo utaaluun duratti nama bitas mirgas ofirraa ilaali. Ila ammallee hin gargarin. Gisee utaaltu because kiiloo jiru jedhu jira waan ta'eef, namni yoo akka tasaa hawaafaa ta'anii dhugaa jiraatan. Biyyee keessa utaaltee, eessa utaalti, biyyee utaalti. Yaa suutuma qas jedhii bahi, bakka baay'eellee muddamee. Sodaatin suuta jedhu, jarjarii illee suuta normaalii akkuma nama Wanni osoo kun jiru suuta wanti jedhi, suuta bahi, kalaas. Olii gadi mimidhatin, gisee achii gabbuute illee cadhisiituma qajeelee akkuma nama noormaalaatti deemu. Yaa tarama san gubbaa. Buutee. Taa'ee jira. Utaaltee. Qoyamma waan manaayyuu. Du'aayii godhaa fi hundi keessaniyyuu Rabbiin Kun sinamtii Rabbi si haa eegu, yaa bareeduti. Yaa Rabbi ati dandeessa. Du'aayii kadhata kan kadhata. Kunuun kan jirmatu hin jiru abbaasi malee. Hundumtu warra sirraa kunoo maashiidhaaf hin jiru. Itti garuu waan akka barbaadu dandeessa. Gargaara godhu kana ittiin ajjeesu. Yoo immoo ittiin qabadhu akkasumaan jira. Baatee. Utaalte natti hin fakkaatu, ganaa deemaa jirti. Nama Deemaa hin dhageettu sagalee. Ganaa deemaa jirti utaalte. Waliin hin danda'amu. Warri eessa jira qoy, warri eessa jira? Warri isii eessa jira? Hin sodaatin, ati gamaa gamanatti suuta ofirraa ilaalaa deemtu waa hundaa. Mucattiin baate kaa. Qoyaan jira. Warri itti bu'aa. Awwa Rabbi si haa tiisu. Irra dawwalan, Ati irra dawwalan bilbila isii fudhatu sawaataa fi isii walirra bane taasisa taa'ee isaa kan. Amma warri silkii isii qabdan dhageeffata. Dawwaltanii illee jeeqna namni tokko fidees namoonni hedduu keessatti qabate. Ati immoo mujarreen isirratti aadii dawwaliiti jara lamaa wal rabban. Bicha daqiiqaa 1 obsaa. Ati jara lamaa walirratti gabbanii. Silkiin biizii irratti taati, irratti bilbilii naa gaayis. Bilbilli naa namni takka irratti. Dhuftee qofa. Deebite. Utaalee jira ammaa sirra. Okay, ayi bahi karaa san irratti. Amma sirrii jeeti. Bat hin jee. Inaasayin izin jedhee kararra deema tamma inaasayin afaan inaasayin.